Namni tokko hin salaatu, hin qara'u, Rabbii isa uume hin sodaatu. Gochaa fi jechi isaa waan Rabbi jibbu. Nama wali oofuu fi nama hamatuun. Namni kun gaafa ofitti beeku dhiphannaa fi yaaddoo hamaa ba'aa qaama ofii irratti yoo ofitti beeku ta'e, ana sihrii fi ija namaa waanyoon na jira jedha. Sheekanatti qara'uu fedha jedha. Ati ruqiyaa sin barbaachisu, sheeka dawaa siif godhu sin barbaachisu, tawbaa si barbaachisa. Wanti si dhiphisee fi yaaddoo hamaa sit ta'ee hundi isaatu sababa sihrii fi sababa ija namaa waanyoo hin ta'u. Wanti si dhiphisee fi yaaddoo hamaa sit ta'ee bu'duka anillah, Rabbii si uume irraa ati fagaatuudha. Rabbii si uume irraa ati fagaatuu santu akkana si godhe, si dhiphise. Akkuma Rabbiinuu jedhu suuraa Xaahaa keessatti, waman a'rada an dhikrii fa inna lahu ma'iishatan danka. Namni zikrii tiyyarraa garagale, fa inna lahu ma'iishatan danka, isaaf tahaadha jiruun dhiphaan, jiruun dukkanaa. Namni gaafa dhiphatu, gaafa dabbaruun waan dalagu wallaala. Kanaafuu ati nama qajeelu ta'i. Namni qajeelu falaa yadillu walaa yashqaa, hin jallatus hin hoongayus jedha Rabbi.